katamaadha ega daawattoota keenya akka daawataa jirtan kuni masjida haaraya engadda eebbifame biyya masri keessatti jechuudha kiloomeetira hedduu kaayiroo irra fagaata achitti deemnee iida keenya baasuudhaaf jenna oromoon hundi kunoo bakka kanatti wal geessee jirti dubbii keenya irratti masjida kana osoo inni dhufin duratti BBC irratti dubbise balbala hedduu qaba masjida baay'ee addunyaa kanarraa guddinni isaa masjida sadarkaa lammaffaa qaba jedhamee intinaa taa'amedha waan ta'eef ajaa'iba masjida ajaa'ibaati. Egaan masjida akka kanaa takka umurii koo argee hin beeku. Masjida addunyaarra masjida lammaffaadha makkaatti aanee biyya masrii keessatti kan argamudha kiloomeetira hedduu kaayiroo keessaa fagaanneeti kan dhufne baay'ee namatti tola. Oromoon keessatti kan salaatedha har'a oromoo qofa jiraan malee masroon illee hin dhufne iyyuu kiloomeetira hedduu qaxxaamurreeti kan dhufne namatti tola maashaallah. Oromoota walgaanii salaataa jiru. Egaa yeroo jalqabaatiif jechuudha masjida akkuma eebbifameen uummanni Oromoo keessatti salaata jalqabeedha. Nuti keessatti salaate seenaa nuuf ta'a. Iida jalqabaati. Masjidicha akka laaltan addunyaa kanarraa masjida lammaffaadha. Akkasumatti fakkaata. Baay'ina namaa fudhachuudhaan bakkeen isaa kunillee adda. Oriolistoonni diinota hin galte. Tola dhamaarra jechuudha laata qulatuun raahmatillaayidha waan ta'eef raahmata rabbiirraa garaan murru akkasii subhaana wasaala. Egaa kan argaa jirtan hundi isaanii kun oromoota namoonni hedduun karaa xumuraaf jiru kiloomeetira dheeraadha kan isaan qaxxaamuranii dhufanii dhugaa dubbachuuf taanaan nan carra qabeessa dheeyyaadha masjida akka kanaatti dhufnee salaatu keenyaafi. Wallaahi namatti tola baay'ee nama carroomaadha dhugaa. Sheek Mahammadis as jiru namoonni hedduun as jijjiru yeroo jalqabaatiif uummanni Oromoo kan keessatti iida salaatedha wallaahi dhugaa dubbachuuf taanaan baay'ee carroomne masjida addaati kan salaachisaarus kan salaataaranus Oromoodha baay'inaan. Wanti adda isa godhu kana keessa bakka kopheen kaawwatamudha lakkoofsaan kaawwatama nuti amma fakkeenyaa kophee kan geenya bakka kopheen kaawwatamudha jechuudha namoota hedduu amma fakkeenyaa fi kophee kan koo lakkoofsa 311 keessan kaawwadde kan dhiyoottan kooti safara kana hin badu jechuudha kopheen namaa bakka kaawwatti sanaati kanatti fudhattu. Amma kophee kan kos keessan godhadha jechuudha kanaafu waan adda isa godhudha jechuudha ajaa'iba asitti kunu akka maammadigaa akkuma beekamu akkatti amaamaa kan godhatu hin beeku godhamaa fi jira homaa gochuu hin dandeenyu. Warra biyya biraa natti fakkaata. Filip si warri kun warra biyya biraa fakkaatu waanti paakistaanii. Allahu akbar Dr. Asliin faa kunoo sheeka cimaa fakkaatanii dhufanii jiru. Subhaana wa ta'ala wa alaykum salaam wa rahmatullah kunoo kophee Dr. Salaamu alaykum bakka kanatti dhufuu keetti maaltu gammachuu kamisitti dhagaame. Wallaahi haadhal makkaatal masjiidal kabiir masjiida bareedaa akkaan hedduu namatti toludha. Egaa natti tolee jira. Allahu akbar Kardaashim obbo Tamaamis kunoo as dhufaniitu jiru.
namni tokko maadi keessatti nafnee jechuudha. Abbaa koo naa fudhatu. Subhaana wa ta'aalaa Allaahu akbar. Bakka kopheen kaawwatamu kootu sitti nagarsiisa bakka kopheen kaawwatamu. Masjida keessa jirta. Ilaa warri doktoroonni kunoo bakka kophee kaawwatan keessa jiru. Lakkoofsa keessa laalladha. Kunoo naannoo kana kaawwannanu. Egaa biifootu masgiinni biifisaa itti baan uummanni masgii mallaqa masgiidha kanatti eekama guddaa kaasee osoo masgiidha kana masgiinni kun bakki caammaa isa qofti kana fakkaataa masgiidha addunyaa irraa fakkaataa kanaa afuraffaa amma akkasii irra isaan akkasii lammaffaa afuraffaa qofa caala jira as jala masgiidha kana bubbootti yeroo dhaaf darajaa afur deemta darajaa afur deemta magbiyaan nuti saatuyyuu baay'ee yaa kanaaf masgiidha kana fakkaataa keessa daawwachi daawwadha. Kan shamarranii asimitti baay'isaa garaa gara achirra. Egaa namoonni hedduun as keessatti argamu keessatti faa Hamzaan Faasiyaan argamaa Dr. Abdusseen Faasiyaan argamaa suuraa ka'aatti jiru waan ta'eef. Dr. Rinii fi Tamaam Subii Sagadaatti jiru. Namoonni ammallee nama dhufaati jiru. Dhufaa jiru. Oromoo dhuma qofa garri caalaan. Amma subii sassagadaati jiru. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali
بامزان صلاة وداف كباني ركنو مولوسا مكة نتبس كلالا هيتك وانت تكران سوچو الركعة الأولى سبع تكبيرات بعد تكبيرة الإحرام، ويستحق بين كل تكبيرتين أن نقول سبحان الله والحمد لله الله أكبر ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وفي الركعة الثانية بعد تكبيرة القيام خمس تكبيرات عدا تكبيرة القيام والركوع. تقبل الله منا ومنكم وكل عام وحضراتكم بخير. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. وأصحاب الدين المطهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله الذي أتم علينا نعمة الصيام والقيام. الحمد لله الذي بلغنا رمضان وأتم علينا رمضان. صمتم كما أمرتم وقمتم كما أمرتم، واليوم جاءكم نداء رب العالمين تبارك وتعالى: هلموا فاقبضوا جوائزكم أو فاقبلوا جوائزكم فإن جوائز الصائمين رحمة ومغفرة من عند رب العالمين. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. يقول الحبيب صلى الله عليه وسلم: سجنيت بآذرة أما صلاة كيني نوري بآذرة أما صلاة نيباني جرة رومود ما كفر دفني زلاتني كيلومتر هدوك التامروني رومود ما كفر بوته زري مسرون اللي نموني لمن برا نموت مرازة لا إيجا إيدا رجل كباتي في مسجد سينا كبيسة كنا كيستي رومودا كان زلاتة يجوني دنداما ما شاء الله كنا فكاتا أما كارجلا كيسة جرايت شودا نموني هدون سورة كاتي جرا ga yero dufnu bakkeni sa lafti dukana wante fi mulatu ture bakkeni sa kana fakkada masgidaro to ko bakkeni sa kana fakkada kunun disatu yoro motittinu fe abdusen konkolata tin dufe tarka badena fakkata to basi tacci de mara ورا اصلي تيو ار كابدني ورا جرا اصلي وري ارغيت الدكتور يور فادا انت دا ولا بلبلين ار كاطفه دول است بنات طفو بي وي دول ايغا غالوم سي اسابك هيدو داني توكل اتشينجرا دا كانجرا كبرا اسينجرا كبرا مو اسينجرا كان اتشينجرا غرا كانا قفتي دان اول غالوم سي سا افوري اتشينس افوري غرا سديدي تيچودا باي مسجد سينا كبيس